Jabina keessanii fi isin dubbatti abdannee tarkaanfachaa jirra. Hafuura dura keessatti deemnu keessattis anaa fi koreenki kabajaa guddaa isinii qaba, jaalala isinii qaba. Isin dubbatti abdannee tarkaanfachaa jirra. Bakka jirtan hunda keessatti nageenya magaalaa kanaati, misooma magaalaa kanaati, tokkummaa magaalaa kana keessatti hawaasni keenya sabaaf sablammiin qabu, amantaan adda addaa qabu kana rabbiin akka nurratti irraanfatu. Keessattuu guyyaan galgala kanarraa ka'ee guyyaan kurnan itti aanutan guyyoota ji'a ramadaanaa kana keessaa guyyoota murteessoon keessa jiran waan ta'eef du'aayii keessaniin akka nu yaadattan, tokkoon keenya akka nu yaadattan, magaalaa keenya akka nu yaadattan, nageenya biyya keenya akka nu yaadattan amaanaa isinii dhaammachuu barbaada. Hedduu isinitti hin dheeressu namni hiraaf nyaatee taraa itti deema waan ta'eef xiqqoo nuti isinii qoonne kana nu kabajanii waamuma nuti qabnu kana nu wajjin hirmaachuudhaaf as dhufuu keessaniif jazaakallaahu khayran isinii jaa. Hedduu galatoomaa ulfaadhaa hiraata suunyaadhaa. Sanboodammoo guyyaa kurnan kana kan khayrii kan barakaa cidhu minannaa kan isin jennu san karabbi nurraa eegalu akka nu ta'u abdii qaba. Du'aayiidhaan wal dhufaa qabaannu. Salaam alaikum.